Immaa laga dhaquun jedheen maal bishaan nu gooteeraan dhiisin dhaqe. Dhugaa? Ahaa maal isa immoo dhaqee qoraan coroore qoraan. Maal kunoo qoraan falaxeen dhufe miti. Hin falaxxanii. Eeyyee qoraanis jira dhiis taa'eet. Maal maal hojjedhu ree maal hojii malee hin taa'are. Midhaan daakamu wayii immoo jira kaatoo baabura dhaquu immoo hin jaallattu. Maal anoo nan jaalladha rakkoon qabu. Dhiisi midhaanichoo baay'eedha sitti ulfaata hin dandeessu. Rakkoon qabu dhaqiin daaksii fi waan tokko rakkoon qabu. Ishoo jedhi gaa. Nan danda'a rakkoon qabu. Dugdarra kaatu. Nan daaksisa. Suuta jedhi gaa. Dhaqeen daaksiseen dhufa gaa. Yoo warafaa qabaates amma galgalaatti tochoone. Deeman. Eessa dhaqxuusin immoo? Si geessina kaa maal qobaa si erginaari. Maal rakkoon qabu nu daaksiseen dhufa. Rakkoon qabu nuu noo miilluma hiikkachuuf dhufna. Dhaqat. Deeman.